Kun gorsa kiyaawusiingiiti malee beeksisa miti. Har'ee bu'aa murtoo kaleessaati. Boru keessan murtee fi hojii har'aa irratti murtaa'a. Barreen gaddaa kan mana hin qabne murteessanii galmaa'uun abbaa manaa ta'an. Wanta isaan godhan isinis gochuu hin dandeessu. Kaffaltii dursaa qarshii 83,145 galmooftanii ji'aan qarshii 2,000 irraa eegaluun yoo qusatta. Sagantaa carraa adda baasu waggaatti yeroo 2 taasifamu abbaa carraa yeroo taatan magaalaa filattanirraa manni xumuramaan maqaa keessaniin taasifamee isiniif kennama. Kaffaltiin kaapitaalaa fi qusannoon ji'a isin raawwattan baankii nooliin hojjetanirraa lakkoofsa herreega cufaa irratti taa'uu isaan dabalatee dhaabbati inshuraansii Medin Itoophiyaa wabii Mortgage Protection Assurance isiniif kenna. Misiraachoo biraas ni qabna. Hin ta'in malee gidduutti hanqinni maallaqaa yoo isin mudate dhaabbati faayinaansii keenya ijaaramaa jiru maamiltoota isaa deeggaruuf ni qaqqaba. Hubadhaa karaa dhalarraa bilisaatiin salphaatti mamii malee abbaa manaa ta'uuf har'uma galmaa. Teessoon keenya Finfinnee Kaazaanchiis Mannahaariyaa Bukkee Gamoo Radeet Darbii 9ffaarra. Key Housing Finance Solution salphaadha.